الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حقيقة موضوع baay'ee barbaachisaa ta'etu jira kan irraa dubbachuu barbaachisu. Obboleeyyan keenya, dhaggeeffadha, بارك الله فيكم. Yeroo gabaabduu daqiiqaa 5 irraa haga 10 waan hin caalle, بإذن الله, yoo rabbi na waffaqe. Suni mawduuca waa'ee waa kennachuuti, sadaqaa. Sadaqaan kun horii ofirraa baasanii bakkee haajaan jirtuun ga'u jechuudha. Nyaachisuu, nyaata nyaachisuu, beelawaa nyaachisuu haa ta'u, maallaqa yookaan horii kenninee fi nama rakkate akka rakkinaan ba'u godhuu haa ta'u, sadaqaa jedhamti jechuudha. Sadaqaan asliitti islaamummaa keessatti gosa lamaan jira. Tokko ka waajibaa, fardii jechuudha. Akkuma salaata shanan fardii arkaan islaamaa taate san zakaata jedhamtu. Isilleen sadaqama jedhamti. Sadaqaa keessa oolti. Akkuma rabbiinuu sadaqaa jedhee waame, zakaa, zakaan sadaqama jedhamti. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم، في الرقاب والغارمين، في سبيل الله وابن السبيل، فريضة من الله، والله عليم حكيم. Jedhe rabbiin keenya سبحانه وتعالى في كتابه العزيز. إنما الصدقات، إذن صدقات المراد بها الزكاة، الزكاة المفروضات، زكاة gartee rabbiin يعني islaamummaan isirratti dhaabbattu, akkuma salaata shananii, akkuma soomana ramadaana, akkuma hajji beetii jechuudha. Sadaqaan tokko kana. Kun sadaqaa waajibaa jechuudha. Dirqama kaa namni gartee horii rabbiin keessaa sadaqaa kennaa jedhee fi haga silaa sadaqaan irraa kennamuun barbaachisu yoo ga'ee, horiin sun yoo waggaa barbaachisillee waggaan irra ga'ee, sun dirqama jechuudha. Kennuu qabda bakkee rabbiin itti kennisiin jedhe sanitti. Sadaqaan lammataa ka dirqama sirratti hin ta'in, rabbiif jecha aakhiraa fuula rabbiitti gartee ittiin qanani'uuf, thawaaba guddaa argachuudhaaf ka gootu jechuudha. Akkuma soomanni sunnaa jiru, akkuma salaanni sunnaa jiru, waajiba shanan malee, fardii shanan malee, salaanni sunnaa fardii kan jala deemtu taate, salaata duhaa ta'ee, salaata halkan kaatee salaattu ta'ee, ibaadaan hundinuu ta waajiba qabdu akkasumatti ibaadaa isii fakkaattu sunnaa qabdi. Sadaqaan sunnaa jechuu, sadaqaa sunnaatu immoo jira. Kunoo baay'ee ajirii qaba sadaqaan kun, obboleeyyan kiyya. Karaa rabbi irratti gartee kennuu jechuu, rabbiif jecha horii jaallattu kana, ka lubbuun namaa isa jaallachuu irratti uumamte, fixraa namaati jechuu horii jaallachuun. وتحبون المال حبا جما, akka malee horii jaallattanii bara jedha rabbiin keenya. وتحبون المال حبا جما, horii jaalala guddaa jaallattanii jedhe. Kun ilma namaatiin jedhe. طبعا ilmi namaa ka yani wal caala, garuu kun waan fixraa namaa keessa jiru, horii jaallachuun jechuudha. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: لو كان لابن آدم واديان من ذهب لابتغى واد من ذهب لابتغى ثانيا، ولو كان له واديان من ذهب لابتغى ثالثا، ولا يملأ قبل بطن ابن آدم إلا التراب، أو قال قلبه، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ilmi namaatu laga tokko warqii qabaatee sanitti hin geeffatuu jedhe, ammallee qalbiin isaa kabiraa tokko lama osoo naa ta'e jedhaa jedhe. Osoo immoo laguma lama warqii guutuu qabaate, laga guutuu lama ishee osoo sadaffaan jiraatee sadi guuttadhe jedha. Wanni garaa ilma namaa guutu horiirra yoo du'ee qabrii ciise biyyee san malee wanni isa gahan jiru jedhe سبحانه وتعالى. هكذا إذن horii akkatti jaallattu kana rabbi jecha baaftee osoo dirqama sirratti hin godhin laal. Gaafa dirqama ta'ee kennite, mu'minni طبعا waajiba rabbi irraa dubbatti hin deebi'uudha ka beekamu irraa mu'min irraa. هذا هو الأصل في المؤمن. لكن ka waajiba sitti hin ta'in sana dognoomuu dhiiftee, qalbiin kee kun gartee sawaaba rabbii barbaaduuf horii akkatti jaallattu kana baaftee kennuun kun rabbi biratti jazaa guddaa qaba. Nyaata nyaachisuu haa ta'u, horii akkanumatti dheedhii baaftee kennuu haa ta'u, uffata kennuu haa ta'u, waanuma horiitti rarra'e xariiqama fedheen, karaa fedheen bakkee haajaan itti jirtuun ga'uu jechuun karaa rabbii keessatti kennachuu jechuu kun. Kun ammoo waan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka malee itti waame, rabbillee itti waame. Rabbiin bara waan jedhu yaa obboleeyyan kiyya. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun kariim. Mee eenyu kennata eenyutu naaf liqeessaa jedha Rabbiin kanuu kenne kun subhaanahu wa ta'aala. Laa ilaaha illa Allah. Rabbul izzati wal jalaal. الذي بيده ملكوت كل شيء من عنده خزائن السماوات والأرض siin jedha yaa ilma namaa man dha alladhii yuqridu Allah mee isin keessa namni rabbi liqeessu hin jiru eenyu rabbiif liqeessa rabbi siif kennadhu asiin jedha barraas kennadhu natti dabarfadhu boru gaafa fuula kiyyatti as deebitee na bira dhufte guddateeti ajrii guddaa ta'ee si eega mindaa guddaa ta'ee si eega jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala kanaaf eenyu liqeeffataa jedhe fayudaa'ifahu lahu adcaafan Eenyu rabbiif liqeessaa jedhe isin keessa rabbiin duuba hin dirribsaafi hin dachaa dachaa godhaafi walahu ajrun kariim isaaf immoo ajrii bareedaatu isa eeggataa jedhe waan inni rabbii ofii jaalatuuf rabbii ofiitiif ajajamuuf kenna kana ka'ee horii jaallatu kan ofirraa baasee kan ta'abee dafqa ofiitiin fide kana ka halkan hirriba itti dhabee guyyaa itti ta'abee fide kana keessaa rabbiif jecha osoo dirqama itti hin ta'in rabbumaaf jecha ka'ee kenne kana jechuudha. Ajirii guddaa qaba jechuudha. Rabbiin akkana jedha. Man dhalladhii yuqridullah. Mee ati ilaali yoo horii kana kennitu rabbiif liqeessaa jirta jechuu. Allahu akbar laa ilaaha illallah. Rabbii guddicha. Ilmi namaatuu yoo waa liqeessiteef namni kabajaa qabu tokko akkamitti si kabajee si deebisa namni kun gaafa rakkoo akkamii naa liqeesse horii jedhee nama kenneef daran si kabajee yoo danda'e ittuu dabalee yeroo biraa rakkina kee sii eegaa maalumaan namicha kana jazaa isaa deebi'uuf jedhaa bara ilmi namaatu yoo ati kaatee liqaa amala gaariin liqeessitee fi eegasii immoo cinquu baattee akkasitti suutaan irraa fudhatte hagam takka nama birattuu bakka qabda ati amma rabbii guddichatu naaf liqeessaa sin jedhaa jira bara subhaanahu wa ta'ala isaaf liqeessuun akkamire karaa inni itti nu ajajetti kennu rakkataa inni rakkina baasaa jedhe rakkina baasu beelawaa beela'ee jiru kana gartee ati dhaqxee nyaachisuun rabbi liqeessuu jedhama yataama abbaan irraa du'ee rakkatan laaltee to'attee irra deemtee Jaartii manguddoo ilmaan hin qabne yookaan ilmaan itti jallatan ka adda hoxxee keessatti hoxxee qabbanaawaa keessa teettu waan nyaattu waan dhugdu dhabde saniif kennuun san nyaachisuun san beela baasuun mana isii qabbanaa isan itti uwwisuun bakkee qaawwe duuchuufiin rakkinni karaa hedduun jira. Namoo hawaasa keessa jiraatanii beeka rakkoo jirtu. Rakkoo ka akkanati akkanati jedhanii walitti himuun hin barbaachisu. Nunni martuu ni beekna. San maraa dhaqxee bakka san hanga dandeettii keetiitiin bootaa qaawwi jiru san cufuun qaawwa baay'ee jiru keessa qaawwa takkitti dhaqxee karaa keetiin aga humna keetiitiin cufuun sun rabbi biratti galataa guddaa qaba jechuudha. Rabbiin itti si jaallata. Ajrii kee akka malee guddisa jechuudha rabbiin. Tanaaf sadaqaan akkatti gartee ajrii qabdi jechuudha. Rabbiin akkamitti faarse warra karaa isaatti gartee rakkataadhaaf beelawaadhaaf nyaachisee hiyyeessaa fi miskiinaa fi yatiimaa fi nama hajaan itti jirtu kan nyaachise maal jedhe Rabbiin akkamitti faarse ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ربنا كتف هرس قربوتنا في لا مالك دلقا يسان دلقا دبته ويطعمون الطعام جده nyaata ka nyaachisan jedhe calaa hubbihi osoo horii san jaallatanuu jechuudhaafis hin ta'a yookaan rabbiin jaalala rabbiitiif jecha kan godhan jechuudha lachuutu jira ka horii sanillee osumaa jaallatu baasee kennaa jira wanni godhaaf jiruuf illee rabbi jaalala rabbiitiif jechuu karaa rabbiitiif ibtigaa wajhillaah wamaa tunfiquu min khayrin yuwaffa ilaykum إذن ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ركتا ويتيما Ijoollee abbaan irraa dhuman, irraa irraa hin jirre, ka abbaa hin qabne, yatiimota. Wa asiiraa, booji'amaa gartee bakka booji'amee rakkina keessa jiru kana. Duuba ka godhaniif maali waan kana? Innamaa nuximukum liwajhi illaah, fuula Rabbii barbaadaaf, Rabbi biratti ajriitti argachaaf, maqaafii miti, ebalu kana godhee barbaaduufii miti. Gaafa akkanaa kana an godheef innillee boru harka naa deebi'u jettee godhuu miti. Laa, kana hisaaba kee keessaa baasuu qabda. Rabbimaaf jecha, Rabbumaaf jecha kennita jechuudha. Ebaluu na haa argu, na haa dhaga'u. Haga dandeetteen inumaayyuu akka namni ati kennituuf kunii fi namni ollaa isaatiif isatti dhiyaatullee akka hin beeknetti yoo kennite caala. Li'annoo sadaqaan adada dhoksitee gooteen ajriin isii guddata. Gaaddisa guyyaa qiyaamaa si taati gaafa san jecha sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillih yawma laa dhilla illaa dhilluh. Jarri torbaa jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, hadiis Sahih Bukhaarii, torban namni torbaa, warri torbaa jechuun Rabbiin gaaddisa arshii ofitti isaan gaaddiseessaaf jedhe, guyyaa gartee gaaddisa Rabbiin nama godheef malee aduun nama fixxu, guyyaa gaaddifni gaaddisa Rabbii malee hin jirre san, guyyaa qiyaamaa ka aduun akkatti gad namatti dhihaattee mataa irratti akkana gad dhihaattu, kan ka namni gartee huurkaadhaan gubaa aduu sanirraa huurkee huurkee hurkaan isa liqimsee, hurkaan ka as ga'u jira, ka akkana jirutti lugaamamuuntu jira, ka liqimsutu jira jedhe. Guyyaa san gaaddisa arshii Rabbi dhaabbataa jedhe. Eenyu san? Torban san keessaa tokko, ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم يسا شماله ما تنفق يمينه. Namticha sadaqaa kennate jedhe boo haajomaa tokko argee suutaan itti achi achitti siqee sadaqaa san dhokse jedhe. Duuba فأخفاها, sadaqaa san gurra barbaadaan jiru, ka ebaluu na argee jechuutti hajaan qabu. Inni namchi ati kenniteef sunuu si beekurraa dantaa takka hin qabdu, ati Rabbi si beeka. ابتغاء وجه الله فأخفاها, isii dhokse, sadaqaa san dhoksee kenne, حتى لا تعلم يمينك, haga mirgi isaatu hin beekne, bitaan isaatu hin beekne, حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, haga bitaan isaa hin beekne waan mirgi kennite kana. Yani kun maali? Dubbi dalgaati, dhoksaa jabaa jechuu. Harki kee bitaatu kan beekne jechuun maanaan isaa nam tokkichi kan itti beekuu hin dandeenye dhoksitee kennite. Namni kana godhe kun maali? Dhuguma Rabbumaaf godhe jechuu. Haajaa namicha rakkataa sanis hin baase, ka godheef immoo Rabbiif jecha, guyyaa qiyaamaa gadi arshii dhaabbataa jedhe. Idan sadaqaan karaa hedduun deebiti, haajaa sii baasuu irratti, Rabbi biratti mindaan isii guddachuu irratti. Kana waan ta'eef kennadhu, yaa ilma namaa, kennadhu. Anoo maal qabaa? An miskiinaa, horii guddaan qabu, an abbaa mindaa xiqqaatii, qabeenya homaan qabu, akkaawuntii baankii irraan qabu, kamarra nyaadhee bulu malee homaan qabu jetteen taa'in. Akkana jechuu miti dubbi. Sadaqaa warra gartee sooreyyii qofaafi miti ka dhufe. Woma qabdu kennachuu. Gaafa waan qabdu sanirraa baaftee kennatte, xiqqoma sanirraa, warruma guddaa kenne saniin wal qixa jirtaatis waan qabdu waan kenniteef jechuudha. Lakki, abaluun kun horii guddaan qabu, xiqqoo qaba, xiqqoo baase, namticha guddaa kenne santu irra caala jechuun wanni akkanaan ta'u. Dhugaa ka guddaa kenne ajrii qaba. ولكنه ka sababaa horii dhabaatiif guddaa kennuu dadhabe, wanni inni kenne sun yookaan guddaa namtichi guddaa qabu guddaa inni kenne san dabruutu mala. رب درهم سبق ألف درهم، رب درهم سبق ألف درهم. Maal yookaan horii dirhama tokkotu 1000 bira dabraa jedhe, akka niyyaa abbaatiin, akka haala namtichaatiin si galee. Kanaaf hin xiqqeeffatin. لا تحقرن من المعروف شيئا jedhe Nabiin صلى الله عليه وسلم. Khayrii dalagdu keessatti hin xiqqeeffatinii jedhe. Khayrii dalagdu tokko hin xiqqeeffatin. Wanni kun maal gooti kunumaa akkanatti waa hedduu dhiisa namni garii, nama maal fayyada kun? Laa, ati boru Rabbi si duroomsee waan guddaa kennuun keetis ni mala. Garuu ati amma waan qabduun bitatta jannata. Waan qabaniin gabayaa baanii jetti ummanni keenya, akkana jedhaa bara malee, yoo kana kan tuffattee kateettu taate ati waa hedduu si dabra jechuudha. Kanaaf osoo Nabiin maal jedha? اتقوا النار ولو بشق تمرة. Osoo cinaa tamrii tokkooti illee taate ibiddaan sodaadhaa jedhe, ibiddaan ofirraa tiksaa jedhe. Ibidda irraa tika godhadhaa. Sadaqaa kennattee osoo sadaqaan sun cinaa tamrii illee taate, sama tamrii takkittii manaa qabaatte yookaan tamrii lama qofa qabaatte, takkittii kennitee takka yoo nyaatte, sadaqaa guddaa goote jechuudha. Wanna qabdutu kana si galee hin xiqqeeffatin. Gaafati waan akkanaa kana sadaqaa godhatte, xiqqoon ati kennite kun Rabbi biratti hin guddata. من تصدق بعدل تمرة, قال النبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح keessatti maal jedhe? من تصدق بعدل تمرة من طيب من مال طيب ولا يقبل الله إلا الطيب نماه الله له فيربيها لكم كما يربي أحدكم فلوه jedhe. Namni tamrii takkitti, waan haga tamrii takka xiqqoo, waa xiqqoo sadaqaa godhate, wama haga tamrii takka, biddeena cabduu manatti hafte, miskiinni dhufnaan dhiisee isaaf kenne, cinaa biddeenaa waanuma qaburraa, Rabbiin wanni sun waan halaalaa ta'u, waan haraaman ta'ini, horii halaalaan walitti qabatte, haraama gamaa gamanaa walitti guurtee saddaqachuun hin ta'u. Ka gartee dafqa adda keetiitiin fidde kana, halaala kee kanarraa haganallee yoo taate, cinaa tamrii tokkollee yoo taate, walakkaa tamrii tokko yoo ta'e jechuudha. Kennatte jedhe, Rabbiin sirraa taqabbaleet fuudhee sii guddisa jedhe. فيربيها لكم, isiniif guddisa jedhe Rabbiin, haga inni guddatee akka gaaraa ta'utti, حتى يكون كالجبل. Guyyaa qiyaamaa ajaa'iba argite jechuudha dhaqxee. إذن sadaqaan, amriin sadaqaa amrii laafaa miti. وخاصة sadaqaan yoo gartee rakkataa aanaa keetii, fira keetii irratti goote, fira kee rakkatu, obboleessa kee rakkatu, obboleessa kee garaa, ka obboleeyya, ka abbaa, haadhaaf abbaa irratti gartee yoo ta'e, haadhaaf abbaan sadaqaatti hin kennaman jechuu osoo hin taane, dirqama waajiba isaanii, garuu kaddamuun isaanii sun isaaniif gartee rakkina isaanii hajaa baasuun darajaa guddaa irratti dhufa jechuudha. Sadaqaan atiif nama firaati kennitu ajirii lama qaba. Tokkoffaan ajirii firoommaa, lammaffaan ajirii sadaqaati jechuudha. ولذلك namni gariin amma yoo sadaqaa kennuu barbaadu firarraan baqateeti orma barbaada. Lakkii, firri keetis sadaqaa haqa godhata. Ati sharxii miti, wanni kan sadaqaa sii kennaa jettee himuun sharxii miti. Karaa feeteen biraan ga'i. Osoo inni beekee gartee ittiin ulfaatiin kennuun isaa kennuun kee kun lubbamaa itti ulfaata ta'uu danda'a. Saniifuu ati karaa barbaaddee mala biraatiin biraan ga'uu dandeetta. Lakki, namni kun nama yoo kiyyaa, fira kiyya, aanaa kiyya, sadaqaan ani isaa kennu ajirii baay'een qabaatu, akkanaa nu gargaaruun narra jira wanni jedhamu hin jiru. Shari'aan immoo karaa kanatti shuuf diinii Rabbi akkatti laafa. Kama ati gartee aslimaayyuu fixraadhaanuu uumamaanuu kan ati jaallattu kennuufii barbaaddu kana, namni gariin taphaa nama mara kennaa miti, beeki. Gariin aa namaaf argaanuu kan feene jira, sun Rabbi haa qajeelchu. Kennuufiin ajirii lama qaba. Tokko ka sadaqaati, lammaffaa ka firummallee wal bira sii fixa jechuudha Rabbiin. Lakki, kana waa lama kenniifi, tokko ka sadaqaa haa ta'u, tokko immoo ka firoomaa haa ta'u siin hin jedhu Rabbi. Eega sadaqaa barbaadde fira keetii irratti laa addaan baasiiti, gaaf tokko ka sadaqaati, gaaf tokko ka firoomaati siin jedhu. Tokkichumatti kennite santu lameen irraa sirraa cufa Rabbi biratti. Firoonfatte illee namicha san sadaqaa illee itti kennite jechuudha. إذن kanallee akkasitti beekuu nu barbaachisa jechuudha. Karaa Rabbiin nu laaffisee jira jechuudha. Karaa sadaqaa kanaayyuu baay'ee nu laaffisee jira jechuudha. Karaa tokkoon onneen namaa kun buklii waan qabduuf horiin kun fagoo deemuu yookaan jaallattu. Ammoo yoo namni gariin aanaa irratti yoo ta'e hin kenna. Dogni kunuu gosa lama beeki. Kun yoo dognummaan itti jabaatee haadhaaf abbaattuu dognooma. Obboleeyyanitti dognooma. Eessumatti illee, firatti illee hin dognooma. Kun ammoo dognummaa karaa horiin karaa ala halagaa bira deemu itti ulfaata malee, yoo firatti ta'e hin kennata. Gaafa firatti kennatte irraati dognummaa halagaa sanillee osoo qabaatte, amma karaa kanaan sadaqaa, balbala sadaqaa Rabbi sii bana jechuudha. Rabbi rahmanni Rabbi bal'aa, سبحان الله أكبر. Kanaaf kanallee akkanatti beeknee, sadaqaan kun akka inni waan guddaa ta'e, akka inni ajirii guddaa qabu beeknee hubannee itti haa fayyadamnu, obboleeyyan kiyya. Sadaqaan waan xiqqaa miti. Ajiriin isaa laafaa miti. Sawaabni isaa xiqqaa miti. Yooma gadi qabdee ilaaltette, sawaabni sadaqaan haajaa nama rakkatee tokko baasu. Nama rakkate haajaa baasuun, nama cinqame cinqii irraa baasuun karaa hedduun dhufee bara, يعني wanni waan kana gartee sawaaba waan kanaa nutti himu. من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، حديث صحيح مسلم. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم namni rakkoo muslima tokkorraa, rakkoo duniyaa tokko irraa fure jedhe. Rakkoon sun dhabeensuma horiiti garguddaan isaa, yookaan waan nyaatu dhabeen rakkata, yookaan waan ilmaan isaatiin guddisu dhabeen rakkata, yookaan dhukkubsatee waan dawaadhaan bitatu dhabeen rakkata, waan hakiman seenu dhabeen rakkata. Kana kun hundi rakkoo horiitti irraa garguddaan isaa. Kana yoo irraa furtee jedha, rakkoo duniyaa kanarraa rakkoo takkitti yoo irraa murte, كربة takkitti, Rabbiin rakkoo guyyaa qiyaamaa sirraa furaa jedhe. Wal bira qabi madaalii rakkoo duniyaatiif rakkoo akhiraa. Rakkoo duniyaa gamaaf gamana fiddee sabbartee illee bira ni dabarfatta. Namni illee gartee nama kadhattee illee bira ni dabarta. Rakkoon akhiraa yoo Rabbi si baase malee namni si baasuu danda'u hin jiru. Rakkoo akhiraa abbaan kee akkatti jaallatu kun si baasu, kasi jaallatu kun si baasu, haati si baaftu. Bani numaa sirraa baqatan, guyyaa qiyaamaa walirraa baqatan namni. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Walirraa baqataayyuu. Dhiiroo waan irraa kajeelina sawan hasanaa wayii naa kenninaa jedhina abbaan kiyya haati kiyya ilmi kiyya kun marti wal baqata. Rakkoo guyyaa akkasii san sadaqaa irratti tuffataa kennitu kanatu sirraa cufaa jedhe. Kanaaf kana hubannee haa dabarfannu jechuu barbaadeeti. Rabbiin nama kana godhatu nu haa taasisu. Baarakallahu fiikum wajazaakumullaahu khayran wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Sheerii illee walii godhaa namni isin bira ga'e walii daddabarsaa. Baarakallahu fiikum.